Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenya kan argamnu magaalaa Finfinnee kutaa magaalaa Aqaaqii aanaa torba araddaa yookaan moqee jahan galaanitti argamna. Kan asitti argamneef waa malee miti. Jahan galaan keessa miseensota gadaa roobaleettu har'aan tana cidha qaba. Cidha kan qaban ammoo foollee bobbaasuu fi foolleen eebba fudhattee har'aan tana asirraa bobbaatee waggoottan 8 dhufanii fi sirna gadaa eeguudhaaf yookaan ammoo tiksuudhaaf wanteef yookaan ammoo gaachenaa fi waraana qabatanii kan eebba fudhatanii bobbaafaman jechuudha. Sirni kun maal fakkaata? Maaltu asirraa raawwatama ka jedhu isinii dhiyeessina. Hanga xumura qophii keenyaatti nu faana turaan affeerraa keenya. Sirni foollee gadaa roobalee angoomsuu kan eegalame kennaa miseensonni gadaa roobalee hayyoota yookiin ammoo hoggansa isaaniitii kennaniini. Kennaan kun kan kennamu girdoo keessatti. Noofalcha rabbi kan nagaan nu bulcha nagaan nu oolchu mana gaariitii baane mana nagaatti nu galchu amarree kunoo mana ayyuu keenya dhufne ayyuun keenya akkumatti nu simate rabbi gadaa kana gadaa milkii nu godhu gadaa milkii nu godhu eebbisaan nama haa ta'u itti guutan rabbi haa ta'u. Jaa qalbii irraa naan bisa ayyee waaqa uumaa waaqa uumamaa waaqa jechaan kan hundaa lafa jechaan kan hundaa 90 gabraa 9 booranaa 7 baarentummaa lafa gurraatti magraa waaqa gurraacha garaa garbaalee immoo garaa taliila tokkicha maqaa dhibbaa ajjeestu gumaan baastu warra weellituun qabdu waaqayyo miillamo bobbaafan waaqayyo miila afro bobbaafanne bobbaate tikseetiin tira godh idda dhallaaddu godh malkaamtisa godh tulluu ijaaba godh waaqa tuulama sadeeni waaqa maccaaf tuulamaa waaqa tulluu 8 waaqayyo waaqa hora jahan galaa waaqa caffeetumaa lafa uumaa ganamaa waaqa odaa nabee waaqa odaa shananii waaqa gadaa shananii waaqa alangee shananii waaqa marcuma shananii waaqa bokkuu shananii waaqayyo guyyaa nagaan oolle halkan nagaan nu bulchi amaan gargar nu bulchi bulchaan jennu bulchi biyya teenya biyya nagaa nu godh biyya teenya biyya araaraa nu godh gadaa tanallee gadaa milkii godh gadaa tanallee gadaa qaraa godh gadaa tanallee gadaa jaalalaa godh waaqayyo nama wal jaalatu rabbi nu taasis walama lammatu rabbi nu taasis wara walii abboon rabbi nu taasis gadaa milkii rabbi nu godh milkii fiixee baatu rabbi nu godh foolleen tuni foollee milkii rabbaa taasis foollee duudhaan bakkatti deebite rabbaa taasis foollee duudhaa bakkatti deebiselee rabbaa taasis saba wal jaalatu saba wal hammatu rabbi isaan haa godh karaa nagaa rabbi isaan haa deemsis karaa jaalalaa rabbi isaan haa deemsis dhiyana milkii qabu dhiyana jaalala qabu rabbi isaanii haa laatu egaa dhiyana jaalala qabu dhiyana milkii qabu rabbi isaanii haa fi jaartee egaa barkaan baraanillee mijaasanaa isaan haa godh baraan milkii isaan haa godh baraan jaalala isaan haa godh baanti isaanii takka haa taatu janni isaanii takka haa taatu qalbiin isaanii takka haa taatu nama afaan dammaa rabbi isaan haa taasisu nama garaa aannanii rabbi isaan haa taasisu eebbi isaallee nama haa godhu barsiisaa waaqa haa godhu turii barsiinoo haa baasu gadaan roobaa nagaa itti quufaa gabbe. Noofalcha hayyee waaqa waaqa uumamaa waaqa jechuun kan hundaa miillama bobbaafannee miila afur bobbaafannee bobbaatee nagaan nutti galchitinseetiin xinxira nuu godhi malkaafitissa nuu godhi tulluu ajaaba nuu godhi waaqa tulluu 8 waaqayyo waaqa hora jaanii waaqa gadaa shananii waaqa marcuma shananii waaqa eboo shananii waaqa alangee shananii
uumatti nu bulchi uumatti nu bulchi uumatti nu bulchi biyya teenya biyya nagaa nuu godhi tuulama nagaa nuu godhi tuulama nagaa nuu godhi biyya teenya biyya nagaa nuu godhi kunoo immoo qe'ee hayyuu jirra qe'ee hayyuu roobalee jirra immoo dhugaan deemnuuf tun immoo milkii haa taatu milkii haa taatu eebba kanaan milkii nu haa taatu ammuudamullee milkii haa ta'u an biyya bulchuu haa ta'u an biyya bulchuu haa ta'u an biyya araara buusuu haa ta'u hayyuun kan biyya araara buusuu haa ta'u hamtuun halaala haa taatu nageenyi waaqaa bira haa ta'u qe'een tun duudhaa ganamaatu qe'ee warra waaqee mojoolee qatii qe'ee ganamaati qe'ee duudhaa ganamaati kunoo diroo deemti diroon isaan haa bulchu diroon isaan haa bulchu warra diroon bulanaa ta'an warra eebbisanii horsiisanaa ta'an warra baanii eebbisanaa ta'an warra biyya bulchanaa ta'an ulfaan isaanii an biyya bulchuu haa ta'u arrabni isaanii an biyya bulchuu haa ta'u muudamni isaanii kan biyya bulchuu haa ta'u kunoo immoo foolleen gadaaroo balee tuulamaa har'ammoo kunoo muudama naa ba'anii fiixa isaanii haa ba'u fiixa isaanii haa ba'u hayyuu muudatanii fiixa isaanii haa ba'u uumatti galla jedhanii fiixa isaanii haa ba'u horooroon isaanii haa ooffalu horooroon isaanii haa ooffalu horooroon baanii haa ooffalan safaa moraan hin qaxxaamuriin falfalaan hin qaxxaamuriin gadaa qaraa haa ta'an an horooroon isaanii ooffalu haa ta'u isaanillee addaan biiftuu haa ta'an eebbisanii haa horsiisan eebbisanii haa horsiisan dhangaan isaanii dhangaa eebbaa haa ta'u maaddiin isaanii maaddii eebbaa haa ta'u mijuun isaanii mijuu eebbaa haa ta'u safaa moraan hin qaxxaamuriin horooroon haa ooffalan horooroon haa ooffalan moraa falfalaan hin qaxxaamuriin nageenyi isaan bira haa ta'u nageenyi isaan bira haa ta'u nageenyi tuulamaa isaan bira haa ta'u ammuudatan kunillee afaan walii haa beekan afaan walii haa beekan afaan hin damma walii haa ta'an garaan aannan walii haa ta'an hooffaltee isaanii haa ta'u ulaan haa hooffalan ulaa karri haa banamu biyyaafillee araara haa buusan irraafillee araara haa buusan waaqni tulluu saddeetta waaqayyoo bira haa ta'u waaqni gadaa shananii bira haa ta'u waaqni alangee shananii bira haa ta'u waaqni hora jaanii bira haa ta'u waaqni uumamaa bira haa ta'u eebbisaa nama haa godhu barsiisaa waaqaa haa godhu xuurii barsii rabbi nu haa lagu sana booda korma dhiyaate muuduun kuffisan kormi yoo qalamu haadaan yookiin ammoo wadaroon osoo hin taane foolletu harkaan qabee kuffisa jabina isaanii agarsiisuuf foolleen korma haadaan kuffisuun akka laafinaatti ilaalama. Abbaa Gadaa Hundee Bayyanaa Guddataan jedhama. Abbaa Caffee Tuulamaati. Abbaa Jaangalaani. Egaa bakkeen itti argamne kun Carii jedhama Sareetidhaan. Qeheen ammatti argamne kun qehee Gadaa Roobalee Abbaa Jahangalaan. Qehee Ulfaa Jahangalaan. Gadaan durumaa kaastee diroo dabarte. Taraa wal dabarsite. Taraa gaafa wal dabarsitu Oromoon ganamuma abaarii waliin kennu hin abaaru yakka. Gaafuma alangee isaa dabarsu, orooro isaa dabarsu, sirna isaa dabarsu eebbisee walii dabarsa. Guyyaan har'aa kun akka isaan waa calqabarraa kaasanii hayyuu isaanii kan abbaa isaanii nugusa isaanii kana maalidhaan simatan
tokko hin gaarradatan. Amma gaarraduu jechuun nugusa qilleensi hin dha'u aduun ittiin ba'u ijji baay'ee ilaaltu isa jechuudha gaarraduun hin gaarradatan. Isaan booddee itti maratan marata itti maratu jechuun hin abboomsatan abbaa godhatanii kan isaaniiti raggaasifatan abbaa. Lammato itti irreeffatanii nuu hori nuu badhaadhi nu tuksi nu baadhudha. Kanaaf irratti nu baadhu irratti irreeffatan. Yoo irratti irreeffatan warqii bichaa moti magrallee jiidhi amma yoo abbaan jiidhaa ta'e ilmillee jiidhaa ta'a. Kanaaf nuu jiidhii jedhanii jiidha isa irratti irreeffatanii innis eebbisee naaluuxaadha bakka guddaa naa gahaa jedha. Biyya naa tiksaadha saba naa tiksaadha seenaa naa tiksaa jedha. Eenyu isaa walii. Kanaaf irratti irreeffatanii marata sanillee itti maratan. Guyyaan irraa kun guyyaa sagantaa foolleen itti sagantaa gaggeeffatu. Foollee sagantaa isaatti gaggeeffatu kun qe'ee hayyuu isaatti gaggeeffata. Hayyuu gaafa jennu warra kaleessa sirna Oromoo keessatti qooda olaanaa taphatan warra Girmaa Badhaadhaa Waaqee jedhamu. Warri kun egaa warra kuu hayyuuti jechuudha. Wayyi hayyuu roobaleeti. Warri hayyuu roobalee miseensi roobalee guutunsaa kuusa kuusan. Kuusa kuusan sin jedhu iddoo adda addaatirraa jechuudha. Kuusa isaaniitiin akka jaangalaan kana keessatti dhufanii guyyaa irraa kana sagantaa bareedaa haala kanaan qe'ee hayyuu isaanii kanatti cidha kana hojjechaa jiru jechuudha. Wanti raawwatamu tokkoffaa akkuma laalaa turre hayyuu isaaniitti dirriba uffisu. Shaashii maruu fi golga itti golgu. Hayyuun kun ammaan booda hin abboomamaaf jechuudha. Kan foolleen ittiin bobbaasu kan foollee asoolaa achi akkas godhaa jedhee ajaju yoo waa balleessanirree kan itti himatan isaanii jechuudha ammaan booda hayyuu isaanii kana isaaniin ajajamu jechuudha. Ajajaa foollee kana guututii jechuudha. Foolleen kuusa isaan beekne hayyuu isaan beekne foolleen jedhamu. Sigabaa nama hin muramu. Seera sigabaa kan jedhamu hin jira. Seera sigabaa sana keessatti mirgi namaa yoo miidhame rakkoon namaa foollee yoo dhiibe isatti himatu. Akkaataa kana maaliif akkas gootan jedhee namarraa irree kan deebisuu danda'u isaanii jechuudha. Miseensa gadaa roobaleeti. Amma booda foolluma fudhaa jechuudha. Foolleedha jechuudha ammaan booda. Arri buqqifata wanni jedhamu jira jechuudha. Arri buqqifata jechuun immoo baalli walii dabarsu jechuudha. Baalli walii dabarsuudha isa san immoo yoom gaggeessine waggaa 8 yeroo nuti dabballee turre san foolluma gaafa san arri buqqifata san gaafa san fudhanne jechuudha. Isatti fudhannee caffeetumaa deemnet miseensi keenya miseensi gadaa roobalee yeroo san dabballee turre akkasuma qarshii walitti buusnet korma binnee kormaan dhiigan walirraa fudhanne jechuudha baalli gadaa duulootu irraa jechuudha. Baalli san gaafa san achitti hayyuun keenya hayyuu gadaa duulootu irraa fudhata. Hayyuun hayyuurraa fudhata gadaa duulootu irraa fudhate nuti immoo miseensa warra wal beeknuun baalli tokko tokko nuu kennanii baalli sana fudhannee karaa bitaa keenyatti godhannee jechuudha. Bitaa keenya karaa bitaatiin kaawwannee gaafa san inni kun maal jedhama arri buqqifata gaggeessan gaggeessine jechuudha. Arri buqqifata gaggeessine baalli keenya fudhannee amma baalli karaa bitaatitti wanneen isa mirgatti dabarfannee jechuudha. Foolluma amma iddoo kanatti miseensa asitti argame waan ta'eef miseensi aan dhufe iddoo adda addaatirraa jechuudha. Miseensi kun eessarraa dhufe egaa bootan nuti amma jirru kuni isas kana sirbaanis jechuu danda'a jechuudha. Bootan nuti amma jirru kuni bootaa ximtii bootaa warra hayyuu gadaa roobalee warra ture warra Mulgeetaa Waaqee warra Mulgeetaa Waaqee Mojoo warra jedhamu jechuudha. Bootan kun abbootiin keenya abbaan keenya 40 kana 80 akaakayyuun keenya asii hayyuu isaanii qabatanii karaa foollumaa deemanii jechuudha. Nuti amma waan as dhufnee fi miseensa keenya
gaafa gaas dhufnee miseensi kun iddoo adda addaati kallattii arfan irraa sitti argame waan ta'eef jechuudha. Adaree gubbaadhaa gadi maxarree nooruu miseensa koo baga ijaa wal agarree wal mararree jechuudha. Kana jechuun maalidhaa? Miseensa iddoo adda addaati waggaa 8 turree amma walitti deebine ilaala. Walitti deebine kanaan baga wal agarree baga wal mararree baga gadaan teenya waliin nu geessee itti dhufnee jennee akkasitti sirbaan wal simanne jechuudha. Miseensa gizee wal simanne jechuudha. Akkasuma amma nuti asirraa kaanee asitti ayyuu keenya bira dhufnee jechuudha. Nuti dursa ayyuu keenya barbaaddanne jechuudha. Ayyuu keenya kana bira dhufneet iddoo kana dhufneet miseensa gadaa roobalee nama muraasa taaneet ayyuu keenya kana as ta'uu hin beekna. Warri keenya abbaan keenya 40 asii ayyuu kana qabatanii foolluma isaanii dheechisuu hin beekna waan ta'eef jechuudha. Foolluma kana dheechisuudhaaf gaafa dhufnu ayyuu keenya kana bira dhufneet darriba akkanumatti ayyuu bira akkanumatti harka duwwaan dhaqan jechuudha. Darriba binneet darriba jechuun gaabee jechuudha. Darriba binneet bunallee binneet isa qabannee irreessa qabanneet dhufnee ayyuu keenya kana bira dhufnee kana inni ayyuu keenya kana asitti abboonfannee egaa ayyuu keenya kana qabannee warranneen booda jechuudha. Ammoo ayyuu kana keenya kana fuuneet warra abbaa caffee abbaa gadaa biraan dhannee jechuudha. Abbaa gadaa biraan dhanneet achitti isaa wajjin mariisisneet egaa mariisisneen booda ayyuu keenya kana darriba uwwisne seeran dhaqne ayyuu keenya arganne nuti amma foollomatti deemaa irra maal godhuu qabnaa maaltu nu barbaachisaanneet warra abbaa gadaa abbaa caffee gaafannee jechuudha. Gaafa abbaa caffee gaafannu wanti isin godhuu qabdanii nuun jedhan korma bittaniit ammas darriba uwwistaniit marata martaniit gaarrada gaarraddaniit uffata guutuu uwwistaniit foolluma guutuu fudhannee jechuudha. Gaafsan qopheessitanii too miseensi guutuun bakka sanitti argamee too kana godhuun maalidhaa fi ayyuun keenya kun obbo Girmaa badhaadha Waaqee warra Waaqee mojoo inni kana jechuudha. Isaan kana bira dhufne jechuudha. Isa maal godhuuf dhufne har'a in abboonfannaa jechuudha. Nu eeyyamamaa ta'eera jechuudha. Ammaan booda ayyuu keenya jechuudha. Nuti waan ayyuun kun jedheen isa jalatti foolleen ittiin deemna jechuudha. Foollee jechuun immoo qara jechuudha. Gadaan kiyya gadaa roobaleeti amma foolleedha qara jechaadha. Akka sirna tuulama kanaatti gadaan umuriidhanii moti umuriin deemeetis foollee ta'uu danda'a. Yeroo tokko duun dhalatiin foollomni isa ga'a nama tokko akka dhaloota isaatiin jechaadha. Akka dhaloota isaa warri irraa dabartuuniin gadaan isa geechiidha. Fakkeenyaaf namni tokko amma daa'ima waggaa tokkoo ta'ee foolloma isa ga'uu danda'a. Nuti immoo waggaa 50 guudnee 50 ol dabarree irraa amma foolleedha. Har'a akka bakkee kanatti kan argamne mandarri kun carii jedhama. Garuu galaanticha warra galaanticha keessaa jiddicha jechaadha. Jiddichi kun warra hangafaati. Finfinnee keessatti ilmaan Jaangalaam jedhamu keessaa warra hangafaati warri Jaangalaam kun warri Mulgeetaa Waaqee kun jechaadha. Kanaafuu amma gadaan tuni Mulgeetaa Waaqee amma 40 baranaa abbootii keenya wajjin akkuma har'a godhame kanatti bara 1971 ji'a onkololeessaa keessatti korma bitee foollee roobalee korma qaleetoo ooffaltii qe'ee kanaa fudhatee jechaadha. Isa lakkaawwanneet immoo 40 abbaa keenyatti har'a qe'ee kanaa ooffaltii fudhanna jechaadha. Ooffaltii jechuun bobba'ee jechaadha. Har'a jammaree ajajni kennamaa fi qajeelchamni kennamaa fi foollee miseensa foolleetii fi foollee muraa waan foolleen raawwatu hundumaayyuu raawwataa jechaadha foolleen kun. Roobalee kana abbaadha nutummoo aangoo fudhata warra beelbatirraa amma nutu aangoo fudhata kan biyya bulchu nuyi jechaadha. Waggaa 8 isaan amma hoomaa waraana keenya poolisii keenya akka abbaatitti isaantu nu eegaa isaantu dheena nurraa fudhata nuyi eebbifnaa. Kanaan booda isaan poolisii keenya hoomaa waraana keenya isaan kanaaf seera kana isaan wajjin mirkaneeffachuudha dhufne. Foollee wanni nu ajajamu abbaadha nuyi abbaadha bakka erganne nu dhaqu. Seera kana immoo amma seera har'a isaan tumatan kana fudhatan kana si gabaan irree akkatti muramu namni mirgi namaa akka hin tuqamnetti akka aadaa ofiititti abbaan muramurree beekamuu qaba. Gadaa wal murturree hin jirti gadaa hunda murani. Kanas immoo kana wal barsiifachuudhaaf. Si gabaa kan jedhamu nama sagaagalummaa gaggeessee jechuudha. Dhorkadha Oromoo fuulduratti keessattuu niitii dhirsirraa du'e jedhama. Dhirsirraa du'e daa'ima dhirsirraa du'e sana karaan taanetti miidhu waan ta'eef kanaafiyyuu maalinni eegduu
qulqulleessuu sirna si gabaan kun jechuun akkuma seera biyya keenyatti iyyuu dhorkaadhaa miti foolleen sirnuma sana eegsisa jechuudha. Isa sanaan maal inni yoo namni sun galee jiraate seeran naxalaa jedhamutu jira kan muramu. Foolleen sun hin murata muree hororsoo isaatitti diratee sirba isaattiin jalqabaa jechuudha. Kanaaf warra hayyuun kunitti har'a guyyaan kun guyyaa bobbiiti. Guyyaa bobbii foollee jechuun eegduu sirnaati. Sirna gadaas kan eegu kan tiksu foolleedha jechuudha. Hayyuun kana waliin ta'anii sirna kana eeguu jechuudha. Si gabaa jechuun niitii nama du'eetitti galaa ijoollee warra du'ee miidhaa kanuma balaaleffachuudha. Ijoollee suni guddina dhabdi nyaateet irraa galaa sangaa'uu qabatte irraa gurguratee galaa seera Oromoo keessatti dhaala wanni jenneef akka obboleechi dhaalu obboleecha du'e akka ijoolleen guddattu maatii sun akka bittinnoofne han jedhuuf alaa dhufeet itti gala saamee bada. Kanaaf foolleen eega mirga ijoolleellee eegsisuu keessatti gahee qaba. Waan biraa uumaaf keessaa hin qabu. Si gabaan tokko alaa dhufeetuma bakka ofee dhufee nyaatee bahee ijoollee sanirree hin to'atu. Itillee warra du'ee kanarree waanuma kafanarree hin bituuf. Kanaaf amma mirgi obboleechi dhaala Oromoo keessatti irraa fidamee akka miidhamneef daa'imti du'aa sone. Kanaaf poolisiin akka poolisiitti eega jechaadha warra du'irree sirni keenya kun waan akkanatti bareedu kana. Kana booda nu asitti egaa hayyuu keenya abboonfannee asitti waan kana sirna kana gaggeessineen booda maal goonaa si gabaa muruu eegalla jechuudha. Si gabaan coomee too deddeemu jira jechuudha. An coome kana coomaa isaa kana muruu eegalla jechuudha. Si gabaa muruu jechuun fakkeenya niitii dhirsirraa du'e kan mana qabdu dhirsirraa du'e mana kan qabdu dhaqee an ijoollee qabdu dhaqee onni ishiitti kan galu ta'e ijoollee sana miidha jedhi qabeenya ijoollee sanii wanni godha waan ta'eef jechuudha. Naxalaatu murama si gabaa jedhama malee naxalaa dhabitee kennaa jechuudha. Naxalaa sana immoo maal godha nuti immoo naxalaa si gabaasa walitti guurree maal goona horooroo keenyatti hidhannetti foolluma keenyatti dheechisnaa jechuudha. Horooroodha nu amma fuulduratti horooroo murannaa jechuudha. Ammatti horooroo muranne malee fuulduratti horooroo keenya muranne horooroo sanitti si gabaarraa naxalaa guuramu kana itti hidhannetti foolluma keenyatti dheechisnaa jechuudha. Si gabaa kana in arrabsina jechuudha akka barbaadde. Yaa si gabaa burii dhiitaa keetirraa dabitatta amaa ilmoo nama du'ee miitaa innaan jechuudha. Yaa si gabaa burii dhiitaa keetirraa dabitatta amaa ilmoo nama du'ee miitaa innaan jechuudha. Maal godha namni kuni ilmoo nama ofii isaatii oduu mana qabu oduu jireenya qabu oduu maatii qabu dhaqee achitti gala abbaan ijoollee sanii irraa du'e akka ilmoo ofiitti ilaalu jechuudha. Ijoollee san hin miidhaa jechuudha dhaqeetu achitti qabeenyis waan hundaanuu niitii nama du'ee kanatti galaa waan baay'ee qabeenya isaa sawwanneedha waan ta'eefu kanaaf akkasitti arrabsinaa jechuudha. Hoo inni eeyyamamaa ta'eetoo amaneetoo dafeetoo jechuudha. Kan naxalaa san bitee nuu kenneetoo nu abboomamu ta'e hin tuqu. Hoo kaan inni hin didda taanaan akka barbaannetti arrabsinaa hoo arganne qaamaanis kafanas irratti murraa jechuudha. Kanaaf bifa saniin arrabsinee bifa saniin deemnaa jechuudha. Innumtirree akka mirgi isaa eegamutti muramaa miinjeetti godhamee dhirsatti godhamee akka inni baqa lafa kanarratti gadi bu'aadha wanni isaa. Akka Oromoo durutti kofoo muran duuban. Kofoo duuban muree xurumbaa xaafufanii marsan. Sanii achi miinjee hin teechisan. Dhirsa itti teechisan. Namni kana godhame immoo kanaan booda bakka hundarratti mirga hin qabu. Balleeche gabaa dura balleeche. Salphataa ta'a sirna keenya irratti. Kanaaf eeggatee innumtirree hin bada gizee amma gadaan geeche si gabaa yookaan dhokseen naxalaa kenna yookaan hin bada sabara san gadhiise. Foolleen eegduu sirna gadaatis nuti karaa biraatiin foollee kanaaf abbaadha. Hayyicha kanaafis abbaadha. Warri dhiyana isaaniif kennu nuyi. Warri dhiyana nurraa fudhatu jechuudha. Kanaaf kan seeranirree nu ga'u isaanii jechuudha. Oromoon maal jedhaa qadaddoo duubaa jedha fuunduraa jedha. Qadaddoon fuundura keenya mirmajiidha. Qadaddoo duuba keenya horataa jechuudha. Warra roobaleedha jechuudha. Warra amma har'a gadaa kanarra jiran kana. Warra nu tumsu. Nu duuba dhaabbatanii waan nu barbaachisu kan raawwachuu danda'u isaanii jechuudha. Amma hayyuu isaaniitiin haala kanaan deemuun kun kanaan dura hin baramne. Har'a garuu immoo baramee akkaataa kanaan yoo deeme sirni sun duudhaa isaa eeggatee deema. Adeemsa isaa eeggatee deema. Abbaan barbaade foollee sin ajaju abbaan barbaade itti bu'ee foollee tuquu hin danda'u jechuudha. Otoo hayyuu isaaniitti hin himne.
Seerri kun duwwaa dhufe. Seerri kun maali? Badhaadhaadha hangafni badhaadha Mulgeetaa Waaqee Mujuu jedhaman isaan. Badhaanni hangafa Mulgeetaan immoo quxisuudha. Isarraa fudhate Mulgeetaan isarraa fudhate seera kan. Yeroo isaa eeggatee jechaadha. Sirna abboofumaa fudhadhee jira. Seera kiyya kana immoo baay'ee ceetin immoo seerri kun seera keenya seera Oromooti. Baay'iseetiin qabachiiseetiin yaadaga. Baay'iseetiin gammadee immoo seera kana immoo hamma humna kiyyaa nama wanna wallaalee warra abbaa gadaa biraa dhaqee seera isaanirraa fudhadhee karaa seera qabu seeraan malee seera malee nama deemus immoo seeratti deebisee seera keenya kana akka beekamaa ta'u seerri tanaan dura seerri keenya yoo dhageenyu dhoksameetii hojjetamaa dhowwamaadha jedhanii amma immoo fuullee nu ba'e seerri keenya wanna fuullee nu ba'e waaqumti umurii kiyya kanaan nagee wanna kana birraa wanna baga'ee baay'een ittiin gammada. Kan hunda seeratti nutti uffisee kun shaashidha jedhama. Kun immoo gaakistaa jedhama. Kana hunda isaatti nutti uffise. Sirni gadaa sirni har'aa kun kan laalle baay'ee bareedaadha. Akkaataa foolleen baalli isaa godhatee seera isaa guuttatee hororree qabachuudhaaf hin geenye. Amma hororroo qabachuutti deemaa jira. Har'a kan fudhachuu danda'u eebbifamee bobba'aadha har'a foolleen. Eebbifamee bobba'ee maal godha? Waan jedhamu hundaa foolleetu raawwata jechuudha. Namni foollee kanaafuu dhaabatu hin jiru. Eegduu sirnaati. Eegaa sirnaati. Hojii isaa fudhateeti. Hayyuu isaa bira eebbifamee bobba'eera jechuudha. Kanaaf immoo bakka hundatti miseensi bobba'ee kun immoo hojiin isaa hojii nageenyaa, hojii misoomaa, hojii sirnaati kan inni hojjetu waan ta'eef waan bareedaa kana immoo jajjabeeffachuu qabnaa jechuu barbaadeeti. Gadaan eega gadaa birmajiiti waa bareeda irra jirti. Akka bareedatti jira. Danummoo keessaa immoo baran immoo nullee namni godaansa akkatti baay'ateetis akkatti wannoodhes hin beeku. Irreecha fakkaate uummanni akkatti yaa'eetoo miseensa amma kana baay'atullee bakka si gammachiisa. Inni kun immoo amma dhugaan kana caalayyuu immoo sirnichi amma duraan wayyaaniin siyaasaaf jecha bukkoo alaa baasanii baateetti deebisanii amma inni sirni sun eechatti seete qauma tanatti bara gadaa roobaleedha. Bukkoo alaa bahee baateetti kan galee jechuudha. Wayyaaniin akka shidhaa tolutti goote sirnicha itti fayyadamuudhaayi. Amma immoo sirna gadaa tanarra immoo bakka duudhaa ganamaatti deebisnee sirni bokkuu alatti galee anasii beekaa tiyya ta'aa oduu hin taane akka duudhaa ganama Oromtichi itti gaggeeffatu sanitti seeran hangafni dhugaan abbaadhaa galtee akkasiin akka gaggeeffannu jenneeti kan yaannu biyyaafirree nageenyaafirree wannuma hundaafirree araara bu'aa hoo dhugaan bakkatti abbaadhaa galtee to'annootti jechuudha. Egaa muudannii fi roobaleen fiixee waliitirra jiru sirna ofii kaleechaa sanirra jiru roobalee har'a yoo agarru bakkeessa isa ganamaatti deebi'eera. Maaliif abbaasaa kallattiidhaan muuddate abbaasaa kallattiidhaan irratti irreeffate abbaasaa kallattiidhaan korma dhiyeechee fi kormaan muuddatee raggaasifate. Yoo kormaan muuddatee raggaasifatu abbaa shananii of biraa qaba abbaa afranii of biraa qaba kuusaa of biraa qaba. Itti dabalee hayyuu gadaa muudanaa abbaa of harka fuulduraa qaba. Kana teechisee muuddate. Kanaaf Oromoon kanarra ilaalee akka kaleecha jirtu sajjirtee ganamaa sanitti deebi'uusaa bakkanaa arguu qaba. Bakkanaa hubachuu qaba. Edaa kanaa namni waliin abaaru waliin saamu Oromoon waliin abaarus waliin saamus sirna waliin saamanii dhiiga namaa keessa jira. Qabeenya dhiiga namaa keessa jiru kan namni namaan kennine kan Waaqayyo namaa kenne kana ofiin tikfachuu qabna malee karaatti baasnee akka nama wal saamuu akka nama farankaan bituutti gochuu hin qabnu. Sirnaan eebbisnee sirnaan eebbaan fudhannee eebbaan kennuu qabna. Kana walirraa barachuu qabnaan jedha. Jamale, Radadin Balbalaju,
Foollee jechuun hoomaa waraanaa jechuudha. Eegduu abbaa gadaa jechuudha. Nuti abbaan keenya eenyudha? Gadaa muudanaa yookiin michilleedha jechuudha. Isaan amma gara fuulduraa aangoo guutuu kan fudhatu eenyudha? Abbaa gadaa kan ta'u warra gadaa muudanaa yookiin gadaa michillee kana jechuudha. Aangoo guutuu qabatanii sana irraa kaasanii akka koratti achitti dhaqanitti isaan immoo gaafa san immoo nuti maal goona eegduudha waan ta'eef abbaa gadaa keenya bira namni tokko akka bira hin geenye dhaabbannee teekna jechuudha gamaa gamanaan foolleen kun miseensi kun hunduu jechuudha. Sirna eegnaa sirna kan akkasitti walirraa fuudhaa deemnaa kanaafuu hoomaa waraanaatti waan ta'eef biyyas nutu eegaa jechuudha. Foolleen biyya nageenya biyyaati eegaa nageenya gadaati eegaa akka abbootiin gadaa caffeen tumtetti gadaa eegaa biyya eegaa mootii eegaa kana hunda raawwata gaati sadarkaan foollee kuni kana raawwata kana bira yoo dabre akkuma abbootii gadaa kanatti waan tokko kun akkuma amma nu sirreechan kana sirreechanii jecha. Egaa Finfinnee haa jedhamtu malee lafti duudhaaniif seenaan ashaaraa Oromoo irra jirtu Finfinnee handhuura irra jirti. Handhuura kanarraa gaafa dhiibanii alatti gadi baasan hambaadha kan hafte. Hambaa hafte tanatu bakka jira. Bakka kanaaf bakkatti akka deebitu agarra. Maaliif bakkana jiraachuu ishee agarsiisaa jirti. Kaleecha edaa handhuurri Oromoo bakkana ture. Ulfaaniif duudhaan Oromoo as keessa ture. Maal gochu maaliif afaan wal wallaal maaliif afaan san akka dhokatu goone kan jedhu sanillee arguu qabna. Maaliif horri Finfinnee horri handhuuraa ishii keessa jira. Ulfaan duudhaan seenaa ashaaraa Oromoo jahan galaan as keessa jira. Egaa lafa duudhaan keessa jiru lafa ashaaraan Oromoo keessa jiru umtuu keessa jiru jennee hamma ammaa callisaa turre kun immoo mallattoof laalcha haa ta'u. Karra qaalluu jedhama qaallittii amma jiru kun sariitiidha qallattuma qasfaafiirra jira. Karra qaalluu jedhama. Karra qaalluu sanirra ulfaa jahan galaan gadaa mirmajiitu achirra jira. Achirraa gadi boqata. Jira ammannis immoo bakka tumaatirra jira. Kanaaf handhuurri kun handhuura Oromooti. Teechoo Oromtichaa isa ganamaati. Bakka itti dhalate isa ganamaa waan ta'eef ulfaanillee ambaartuu taatee dhokattee as keessatti hafte. Kanaaf Oromoon as keessa jiraachuusaa handhuura ta'uusaa kanaan arguu qabaan jedha. Ammaan boodas kan godhamu qabu maal aadaa bakkatti deebisuudha. Sirna abbaa sirnaatti deebisuudha. Nuti bar Gujii fi Booranni akkasuma Karrayyuu wanta gaafa laalu warra fuudhinsi isaanii ifa galaadha. Maali hayyoota kanatu walharkaa fuudha sila. Amma bara gadaa roobalee ga'u hayyuu kanatu gadaa walharkaa fuudha malee abbaa gadaa kan jedhamu yeroo sanatti isaan keessaa hayyuu kanatu fuudha jechuudha. Gadaa abbaa qaba jechuudha. Maaliif amma hayyuu lubarraa gara qubaatti ni filannoo gara biraatti geessanii xiqqoo adeemsi karaarraa maqee amma nuti bara gadaa muudanaa akka bakkatti deebi'u. Akka irratti hojjetamu isinis warri miidiyaa akka nuti himsitan akka uummata Oromoo guutuudhaan nu qaqqabsiistan isiniin jechaa kun immoo keessattuu ijoolleen abbaa gadaa bara kana hojimaata gurguddaa irra jiru. Keessattuu mootummaan naannoo Oromiyaa aadaa bareedaa kana hayyuu babbareessinee gadi baasnu kana isaanirree nu bukkee dhaabatanii nu gargaaruu akka danda'an asumaan ergaa itti ibsachuu barbaadetan. Warra har'a foollee ta'anii akka poolisiitti biyya eeguuf aangoo fudhatan kun waggaa 8 dhufaniif akka poolisiitti biyyaa fi sirna gadaa akkasumas warra aangoo fudhatan miseensota gadaa michillee yookaan ammoo muudanaa eeguuf dirqama kan qaban yoo ta'u waggoottan 8 lammaffaa ammoo biyya bulchuuf qophii taasisuun walumaa galatti waggaa 16 booda isaanis warra aangoo fudhatu ta'u. Qophiin gadaa keenya har'aas kanuma
waan daawwattaniif galatoomaa toltuun isin hin dhabin hamaa isin irraa haa qabu. Go!